naga naga akkam jirtan hordoftoota chaanaalii Nigat TV baga deebitanii gara chaanaalii kanaa nagaadhaan har'a maal barannaa afaan oromoo afaan ingiliiffaatiin akkasumas ammoo warra afaan oromoo beektan afaan ingiliiffaa kan barattanidha jechuudha jechoota adda addaa fi haasawwan garaagaraa ni jiraanii kanaafuu haasawwan sanniin afaan ingiliiffaatiin akkasumas ammoo afaan oromoffaatiin isiniif qabadhee dhiyaadheen jiraan kanaafuu haarawa yoo taatan sabiskiraayib gochuun hin irraanfatamu chaanaala kana ammoo yaada yoo qabaattaniif barreessaa jechuudha viidiyoo laayik gochuun eegalaa amma gara viidiyoo keenyaa dabarra jechuudha tokkoffaan maal jedhaa amma warroota beektan jiraachuu malaa garuu warroota jalqabootaafis kan ta'u jechuudha viidiyoowwan keenya darbe keessatti warra gara intermediyeetiitiif warra sirriitti gara giraamarii isaaf hojjennee turre amma garuu warra eegaltootaaf jechuudha eegaltootaas ta'uu barachuu danda'anii gara intermediyeetiisis warra deemaa jirtanidha amma gara viidiyoo keenyaa deemu good morning akkam bulte jedha kan itti aanamu are you well fayyaadha are you well fayyaadha are you well fayyaadha jechuu dandeenya inni sadaffaan as jiru immoo thank God galata waaqaa yoo galateeffannu amma galata waaqaa jechuu dandeenya galata waaqaa jinnaa kan itti aanu ammoo fine nagaa I am fine ani nagaadha jechuu barbaadanam I am fine ani nagaadha jettan jechuu how are you akkam jirta yookaan akkam jirtu namoota hedduufis ni ta'a jechuudha akkam jirta how are you namoota baay'eedhaafis ni ta'a akkam jirtu how are you jechuu ni dandeessanii namoota nama tokkoofis akkam jirta how are you jechuu ni dandeessan jechuudha inni itti aanu immoo where are you going eessa deemta nama tokko karaa irratti argitanii osoo iddoo deemaa osoo jiru argitan where are you going jechuu dandeessu jechuudha eessa deemaa jirta kan jedhudha jechuudha kan itti aanu immoo now jechuun amma jechuudha to do godhuu wanta tokko yookaan raawwachuu hojjechuu to do asirratti godhuu dhannan isiniif fide amma jechuutan asirratti isiniif fide jechuudha warroota afaan oromoo barachaa jirtaniif jechuudha jechuutan asirratti isiniif fide kun jechuuta hawaasa keessatti dubbataman jechoonni tokko tokko jechuudha garuu sirritti afaanicha keessatti bahanii iddoo biraatti barachuu isin dhibuu danda'an jechuudha yookaan namoonni baay'een jechoota kana isin barsiisuu baachuu danda'an jechuudha garuu hawaasa keessatti sirritti waan ittiin fayyadamnuuf jechuudha godhuu kan jedhu kanaan to do jenna jechuudha inni itti aanu immoo what are you doing maal goota amma maal hojjechaa jirta jechuu danda'an jechuudha iddoo baay'eetti
karaa formaal ta'eetiin yoo isin barsiisan garuu maal goota jedhan. Amma ingiliffa keessatti yoo fayyadaman yeroo baay'ee afaan oromoo keessatti yoo fayyadaman maal goota jedhanii si gaafatu malee maal hojjechaa jirta yeroo tokko tokko jechuudha. Maal goota siin jedhu. What are you doing? Hojii inni itti aanu ammoo work. Hojii jechuun to work. Hojjechuu to work. Hojjechuu. Inni dhumarra jiru kun ammoo what are you working on? Maal hojjettaa jirta yookaan maal irratti hojjechaa jirta jechuuf amma asirratti jechuudha. Maal hojjetta? What are you working on? Jenna jechuudha. Toward. Kan dhumarra jiru kun immoo toward. Gara. Durduubee jedhama. Gara. Toward. I'm going to school. Gara mana barumsaa deemaa jira. Akkasitti fayyadamuu dandeessanii. Egaa viidiyoon keenyaarraa kanuma baay'ee gabaabduudha. Akka irraa fayyadamtan abdiin qabaa subscribe gochuu. Garuu isin hin gootanii subscribe godhaa. Viidiyoo osoo jaallattan ammoo like godhaa. Yaada keessan akkuma baratame naaf barreessuu keessan hin irraanfatinaa. Yaada keessan fudhachaatan jira. Viidiyoo kan jettanis isiniifan hojjedha jechuudha. Rakkoon qabu waan naaf barreessitan san isiniifan hojjedha. Amma bakkuma jirtanitti nagaa naaf ta'a. Baay'een isin jaalladha. Bye.